Sagaleen isaa halaalarraa dhaga'ama, nama argee fuulleetti ergaa natti dhaama, barbaadaana ergaa jedha buuqudaama, haajaan itti maddaa daddafaa na waama, yeroon itti dhiyaate laalu isuma, yoo laalu qaama isaa hundi waraanama, jismiin isaa tokkon jiru kayaajama, bakkan qabu dhabeen bira taa'e amma, fuulli dhiiga biraa hin mul'atu amma, fuulli bareedaan sun isaa miti amma, yoo laalu garaan koo na dadhabe amma, of qabuu dadhabeen gadhiisee imimmaan. Akkan godhu wallaale, maaluma na wayya? Nama akkas ta'e argeen beeku hamma jiruu kiyya. Fuula isaarraan dhiigaa taa'e, uffata kiyyaan bar yeroo dubbatu hin fakkaata fayyaa. Naan jedhe, "Uffata kee hin balleessi yaa obboleessa kiyya, kiyyumaan narraa haqi, kan koo badu wayya." Naan jennaan allaaluu dadhabe, maal wayya? Hin jiru bakki fayyaan, ciramee dhume jismiin, nutti araarame yaa mootii zalaalami. Alhamdulillahi jedhe achi ciise, kan Rabbiin tursiise si walla agarsiise, akka wasiyyaa dhaammadhuuf na tursiise. Yaa abbaa qudaama, wasiyyaa koo geesse, haadha kootti geesse, na gammachiise. Rabbiin kee baleefii jira hadiyyaasi, akka lola irratti boodatti hin jennesi, of dura loluu koo akkuma dhaamsasi, akkanitti ajjeefame subachiise, akka seen amantuu uffata koo geessi, yaqiina ta'uu saafanii agarsiise. Yoo Rabbiin shuhadaa'uta wajjin na hiriirse, abbaaf hoseena koottanimaaf salaamtaase, Rabbiinis nan kadhaaf hundaa maanaasi. Yaa ammi, ana dhaytee ganda keenya geesse, obboleettii tokkoon qabaa maanaasi, suutuma sossobeete naasa barsiise, ni agartaatu na eeguudhaaf teesse, xiqqoo dhareef umree waggaa 9 geessi, manarraa fagaadheen beeku sababasi, yeroo manaa bahee yaaddofteeti teessi, wayita mana jiru qofa gammachuunsi, ana malee hin jiru haaliif obboleessi, kanaafuu naa jabeessi, jarjartee waattiin himin, nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Allahu yaa Allahu Allah rabbal aalamiin, nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Waa'ee isii kana wantan sitti haasa'u, baay'ee rifatte gaafa abbaan keenya du'u, anatti sabartee teesse waa hundaahu, utuu akka isiitii tasa manaan ba'u. Ammaan dura yeroo manaa deemuu ka'u, "Hin fagaatin," naan jetti, "Rabbiin sitti haa ta'u." Na kadhatti akkan daddafee deebi'u, dhaabbattee na eegdii amman ol deebi'u, kanaaf suuta jedhii hubachiisu hundaahu. Dheengaddas gaafan bahu waattiin himnee kalaamii, nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Yaa jamaa, mucaan akkana naan dubbatu, jismiin bakki fayyaa waa tokko mul'atu, waa'ee obboleetti isaa deddeebi'ee dhaammatu. Naan jedhe, wayita mana keenyatti dhihaattu, isiinuu na eeydee balbalaan dhabamtu, akhiraa deemuu koos duratti hin dubbattu, dura akka waan gaariidhaan gammachiiftu, san booda akkasiin nan eegne akka jettuun, akkasiin bakka koo haali qabuufattu. Siin jedhe, tiruun kee innati jaallatu inni si jaallatu jedheetii naa himi, akkasiin sabartu, waan godaaneen jira namuuna nagartu. Wayita wasiyyaa isaa dubbatee raawwatu jedhe, wal argaan keenya taatu ufii jannatin na'iimi, nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Wasiyyaa fixannaan booda dafqe amma, yaa ammii koo naan jedhe, yaa abuu qudaama, wallaahi manaamni koo dhugaa ta'e amma, irra deddeebi'ee kakatee natti himaa, warabbal kaabaa abjuun koo dhugumaa, mardiyyaan na simachuu dhuftee jirti amma, kunoo mataa koorraa urgaan ajiibuma. Akkas jedhaa dhaqee hirqinfate amma, achumaan ruuhinsaa baateen turre homaa, wasiyyaa isaa fuudhee riqaa ga'e amma, obboleettiin akka inni jedhe dhuguma, waa'ee obboleessas iyyaafatti, nama namni arge jedhuun hin jiru tasuma, umriin isiis daa'ima, akkuma inni naa hime, nutti araarame yaa mootii zala.